Anisina kaba atisana kapu wali hirkota nangadarbu jette nama irama gafadu jalala dugati najadu harmeeku yaa hangaftuu jiru ogeetti waamara naannoo jaalala keetti namoo geessaam gara sinnaaf ibsuu dideem jechina hankaake mee eenyu siin jedhee si waamuu maqaake kan madaalli hin qabne fakkaattiin keessa bakka qixxee hin qabne teesseetti amna keessa harmee koo deessuu koo yaashee akkakuma waaqaatii gaditti naaf hirkoon koosuma ji'a 9 guutuu garaatti na baatte ciniisuu cinqamtee dhiphattee wawwaatte rakkoo naaf miixuu hundumaa dandeessee jiraadhu harmee koo yaa harmee naan deessee kan kee maalan jedha jecha kamiin ibsu yasheen hin daganne hamma ija libsu kallattii deemsa koo mijeessituu karaa mee maaluma jedheen si ciibsadhu garaa afaan utuu hin bariin na waliin dubbatta furrii koof xurii koo wajjin na dhungatta daaruu na xuwwistee beela'u na nyaachista dhibee koofis taateem daawaa barbaachisa ogummaa jaalalaa haadhummaan na yaalta ofitti na qabdee sagal na ilaalta ijaaf na namantuun kuftee cabdii eegda otoo naaf dhimmituu yaadaaf qalbiin deegda nan uffiteen teessuu hin haftus na bira obsituu dandeessuu gaaf rakkoof gidira dhibee koof dhibamtee naan jettaan ittiiki harmee koo deessuu koo giiftii gaafatiiki eelaa guddisa koof rakkoo sagallixxe simbookee ganamaa naatoo kee ijoollummaa guddisa koon fixxe otuu meeqa labduu dachaaf gaara buute afaan kona keessaam afaan kee irraa fudhate otuu man karaaree dhiphatuu yaanni kee mogoleen si bu'ee silaafuu faanni kee nan beeleen jettu hin himattu beeluu mudhisha godhatteetu dandamattaam eeluu takkaayyuu si malee hiikanaaf hin qabu anaafoo jiruun koo an sirraan uumame naaf si dhaamtiruun koo hinaaluun dagadhu dadhabbii keessan harmee koo deessuu koo gartokkee qaama kee dhiiga keetiin ma'an gaaf rakkoof muddamaa wabii siin hin qaba situ hunda dursee fiigee naan qaqqaba situ rakkoo kiyyaaf naaf dirmataam sarme imerjensii kiyyaa sinnaaf jiraam harme situ qaawaa kiyyaaf naaf dirmataam sarme hunda dandeessuu koo sinnaaf jiraam harme biqiltuu waaqasaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Fincaa'aarraa